Aramaa sanaa yeroo eessumni keenarraa adda si baasuuf jedhee gara biyya alaa adaadaa kee biratti si erguuf akka murteesse naaf himtu onneen koo dhaannaa ishee dhaabdee turte. Ni yaadattaa roobaa koo dhuguman sitti hima erga gaafasiitii onneen koo sirnaan dhahattee hin beektu. Jireenyatu bitaanatti gale si dhabuun halkaniif guyyaa hangan wallaalutti na miidhe. Ergasii anis rabbiin jireenya kadhadhee hin beeku. Guyyootan si malee dabarsa guyyootan sin argeenii fi foolii kee urgaa'aa sana hin sunfatiin oolee fi addi koo siin hin dhungataniin dabarsa akka guyyaatti jireenya koo keessatti hin lakkaa'amin. Eeyyee amma har'aatti kadhati koo kanaadha. Ani eessuma kee maalin godheme sin jaalladhe malee jireenya koon dhiise malee ani maalin isa godhe. Yeroon waa'ee hiyyummaa koo yaadu guyyaan siin ol bareena baaru maaliif anaaf siin olitti fide maaliif rabbi anaaf nama gita koo naaf hin kenniniin jedha. Garummoo anas si'is waaqa jaalalaa tolitti nu fide malee eenyutu kana hunda yaadee karoorsee argate. Kunis na jabeessa. Yeroo jalqaba ol barree ati eenyu akka taatee fi ani eenyu akkan ta'e tasa wal hin beeku. Eessumni kee garuu akka waan hin adamsee siin jaalala si qabsiisetti yaaduun jaalalan siif qabu dacheetti dabalee siin lafan yaadee argachuu hin dandeenyetti addaan nu baase. Gaaf tokko xalayaatii deemuun kee dura naaf barreessitee dubbisee karooraaf hawwiyatti waliin jiraachuu keenyaaf qabdu yaade. Keessumaa isa akkas jettee naaf barreessite. Lalii koo jaallatamtuu koo amma jajan si ajaju kana sirnaan akka ati raawwattu nan amana. Ija kee dunuunfadhumee jettee barreeffamatti naaf barreessite. Amma hojiitii galeera. Akkan galeen jaallatamtuu haadha warraa koo dhungadhee mucaa keenya bifa koof bifa kee qabattee dhalatte ilillii ol fuudhee baadhee gara kutaa nyaati qophaa'utti darbee laaqana keenya har'aa qilleensa qulqulluu biyya keenya Oromiyaa fudhachaa gadi baanee bakka bashannanaaf qopheeffannee mooraa mana keenyaa keessatti nyaanna. Waa hunda qopheesseera. Taa'umsa sii mijeessee ergan si teessisee booddee ilillii koo baadhee siin kabajamtuu koo keessummeessaan jira. Jireenyi koo, gaddi koo, gammachuun koo, kufuuf ka'uun koo, bu'aan milkaa'ina kootii isin waan ta'eef onnee koo keessatti isin baattadheen deeme. Har'a isin lachaniin qabaachuun koo, gammachuun koo guutuu ta'uusaa argisiisa. Giftii koo jettee yeroo miira jaalalaa fi kabaja qabuun jechoota onnee namaa baqsuun hawwii keenaaf barreessitu an jireenyati ija koo dunuunfachiistee waan sagalee keen fakkeessee ergamaan rabbiinaaf dubbisaa jiru natti fakkaate. An garuu jaalalaaf hawwii si waliin jiraachuuf qaburraan kan ka'ee dhugaa ta'uusaa hawwee ija koo banachuun sodaadhe. Ifan ija koo banee arguun jibbe. Ifa siin alaa, ifa jaalala keenyaan alaa, ifa dukkana fakkaatu. Ifati keessan jirra arguu koorraa hawwii ati waliin jiraachuuf jaalala keenyaaf qabdu yaadee lammata ija koo banachuun siin dhabuu natti taate. Takkaa gaafati biyyaa baatee narraa gargar baateen si dhabe. Lammata abjuu koof hawwii jaalala keenyaa irratti dunuunfachiistee naaf himaa jirtu. Ija banadhee qofaa akkan jiruuf abjuu ta'uusaa baruurra hanga ati dhuftee hawwii keenya galmaan ga'annutti ilaalaa arguun dhiisa. Argee xiyyeeffachuun dhiisa. Roobii koo maaloo naaf kottu. Dukkanan keessa seene keessaa na baasi. Ifa jaalalaa keenyatti na deebisi. Humna jaalalaa keenna furi. Ansi malee jiraachuun tasumaa naan taane. Bakka ati na dhiistee deemtetti ijaajjee hafeera. Luki koo duubatti malee fuulduratti tasumaa tarkaanfachuu dide. Duubatti deebi'ee jaalala mi'aawaa si waliin dabarsine yaadutti hafe. Kottu bakka jaalala kee itti dhiiftee deemte na fuudhi. Bareedaa koo waa'ee jaalala keenyaa barreessee xumuruu baadhus har'aasumatti dhaabuuf hin dirqama. Jaalala keef jecha hin qabu. Sin jaalladha ofii koon olitti. Bakka jirtutti nagaa naaf ta'e. Jaalallee kee Lalii Magarsaa magaalaa Finfinneerraa. Jaalallee koo Roobaa Guddataa Kaanaadaatti argamu. At Europa Gama, the good thing
amma salamta oneti kilesa sidama salamta oneti kilesa sidama Ya ba amma salamta oneti kilesa sidama salamta oneti kilesa sidama Nagaanko bakka jirtutti si haa ga'u buruktaayit har'a narraa adda baatee fagaattee jiraattus anis onneen koo sirraan fagaanne yaadatte yoo ta'e anaafati karaa miidiyaa hawaasaa wal barrus jaalalli nuti waliif qabaachaa turre yeroo gabaabaa gidduuttis walitti agarsiisaa turre akka nama waliin guddateetti akka nutti dhaga'amu nu godheera anis sanarraa keessi waliin imala fagoo akkan deemuuf mansiiseen ture garuu osoon fagoon deemni malli keenya sababa haannaaf karaatti hafe si argee dhugaan afaannaa gidduu jiru sitti muuf illee carraan arganne kanaaf kanan xalayaa kana karaa reediyoo siif erge yoo dhaggeeffataa jiraatte illee akkati waa tokko anaan jettuuf warra ehim sitti ergadheera ilaa burukti kiyya an haannaa waliin homaa walitti dhufeenya addaa akkana naaf si gidduutti daangaa uumuun qabu haannaan ofiin na hordoftee si waliin wal baru malee jettee bakkaaf akkan hin yaadnetti guyyaa tokko qofa qaamaan na argite boodarra garuu isheen gara kee dhuftee ana waliin jaalala akka eegalte sitti himte atis sababa kanaan akka ija kiyyallee arguun feene sagalee kiyyallee dhagahuun gurra of duuchuu akka ta'e obboleettiin kee natti himte an garuu homaa waanan beekus ta'e waanan godhe sin qabu haannaan nama anaaf siin walitti buusuudhaaf qofa ergamte akka isheen taate akkanaaf bartuun fedha ilaa dhugaan ilmoo waaqaati anis waaqa dura dhaabadheen sitti dubbadha anammayyoonneen koo kan kee qofa si qofaaf hin jiraadhaa si qofaan jaalladhas ati narraa fagaattee jireenya narraa fagaatee jira sagaleen kee dambalii qilleensaan daatee bilbila keessaan gara gurra koo dhufu sun battala yeroo addaan jitu akka muka hiddisaa citee jennaan gogee baala harcaafatee anis gogeen jireenya harcaafadhee jira qaamaan sitti marmaaree si dhabeera barnoota kiyyallee xumuruuf waraqaa qorannoon eegale yeroo sanaa haga ammaan raawwatinan jira ati yeroo gabaabaa gidduutti jireenya koo to'attee abdii waan natti tortee turteef har'a yeroon si dhabu abdii sanas nan dhabe dhugaan jiru ammas sin jaalladha sirratti jiruun miti abjuun illee nama biraa yaadeen beeku yoo sagantaa reediyoo kana dhaggeeffataa jirta ta'e dhugaa koo kana hubadhuu naaf deebii anattis jireenya deebisi buraayyuu gafarsaa noonnoo kan jiraattu buruktaawitiif kan barreessee saamsoon sabbataarra Anutuma nisitti majedhu kan ormaa taate maal godhu har'a boreetu kana fide garaan kommoo si malee kunu har'as amma si dide anutuma nisitti majedhu kan ormaa taate maal godhu har'a boreetu kana fide garaan kommoo si malee kunu har'as amma si dide
har'as annan jira angappiidhaan quba nyaachaa takkaasii dhabee maalan fida kanan jiraadha utuu jecha maaloo na qarqaarii Malo na qarqarika Me malo sa qarqarika Anamayu jalalaken ibamsiisa kiyoon galee maalan ciisa Malo na qarqarika Me malo sa qarqarika Me malo sa qarqarika Anamayu otoon argu oma hin argu jalalaket natta edagu Malo na qarqarika Anutuman sitti majedhu kan ormaa taate maal godhu har'a boreetu kana fide garaan kommoo si malee kunoo har'as amma si dide anutuman sitti majedhu Norma taate maal godhu har'a boreetu kana fide garaan kommoo si malee kunoo har'as amma si dide Atumaan goone badin kan koo Bode tapetan si dhabuun koo Otoon sitti meeshee guyyaa sana ama bangaabama farraafama Maaloo na qarqarika Dhaqiisa qarqarika Maaloo na qarqarika Atamayu naaf hin beekne waan keessa koo jaalalaken miidhamuu koo Maaloo na qarqarika Me malo sa qarqarika Me malo sa qarqarika Atamayu naaf hin beekne eenyu sitti hima jaalalakeetiin ani rarfama Maaloo na qarqarika Me malo sa qarqarika Maaloo na qarqarika Me malo sa qarqarika Maaloo na qarqarika Me malo sa qarqarika Maaloo na qarqarika